qalbii namoonni jirtaa mumcaannan ايوه ايوه qalbii si argitu siin jedhan hubadhu na dhagahi wajin jirtaami kanaaf mucayyoon tiyyaa barnoota shiinaa xumurtee booda yoo ummiin illee jabaatee gahe haa akka baatuun barbaada malee silaa oduu ala baatee waa anaafillee bu'a isibillee bu'a garuu ammatti hin fedhu kanaaf ilma koo si wagi akkuma goote godhiitii mucayyoo tiyatana akka shiina lambaani naa godhi siin jedhahu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبيرتو تفرطتو تكيا جرتو بكسين جرتن نجين هاجراتو كبيرتو تفرطتو تكيا روزاني اللي ولي أرارم جراجة جولا جالس مرة جراجة جولا اسمه بقى كم مدني سنين جرا أمو هرا تادة تكنا كبته هاي كنا كمار كتنجة جولا ميرون هرا بيارا با ديما جتة خاطه بروم سندي أمو ماي كنا جفته توري نجتة توري كلام برا جولا aku baru mau makan lagi RFT register jechuudha. Ammoo maayii kana yoo dhaga'u saada tunatti yaala biyya arabaa deemaa as taa'ee jiraadhee akkanatti Mustafaa irraa fagaachuu qabaa erganirraa faamuu dideenaan jettee turte. Walumaa gala jetteen isii wal saada wajjin haasoftee saadaawwan kana akka yuutuubii isiitu naa gurgurii jetteen saada bira dhayitee turte. Walumaa gala saadaaleen keessaan dhuftee natti himtee turte waan godhu qabu kaasirmaafuu ani waanin walumaa galaan hunduu beektan jechuudha ani akkuma itti jiru jira anummaan namni ka formaata walii waan akkana irra formaata walii godhu xiqqoon ulfaata osoo akkana jedhu faamiliin isii na bilbile jechuudha har'a faamiliin isiitu natti bilbilee turobboleessan na bilbilee akira yoo waan tokko tokko wal argina bakka wayiitiin maal naan jennaanuma jala jallisee ammaas abbaanis na bilbilee bakka tana beellamee fi taa'u jira jechuudha. Waan irraa barbaadan illee hin beekne. Jechuun ammoo karaa biyya arabaa deemaa jettee ka'u jirti walumaa galaanii. Paaspoora ni qabdi durumayyuu waa hunda qopheeffadheera maalii jetti walumaa galaanii. Birri dallaaltichaa waan tokko tokko naaf jettee saada isii haasoftu saada natti himti. Abbaan ammoo natu ergataa rasee na fakkaate taateen beekne addaan illee hin baafanne ilaal bakka san. Kanaaf saayee asitti abbaa eegaaraa akka turtii kenna akka xumuran wajjin turaa isiniin jedha. Asirratti ammoo mee osoo abbaa feete osoo waan feetellee taate ani dhugaa feenaan dhiifama isinillee waan kana durseellee naasa'u waan booda abbaan na biraa waan abbaan jedhu laalee booda isinitti deebi'a wajjin turaa isiniin jedha. Nagaa keessaniimi? Nagaa jirtu. Rabbi haa galatu ilma koo. Hin ture? Yoomaa muti. Aywa. Nagaa jirtuu feete. Nagaa. Maali? Bada ilma kiyyaa narra kadhe. Maali? Saree qoonqoonii lafeen afaanti rakkateen ta'e ilma koo dubbachuuf illee nama dhiba dhiisuuf illee nan rakkadhe amma oduu wayiiti keessa dhagayeeti nani si bira dhufe silaa wanta kun wanta abbaan gochuu hin qabne godhaa jira ilma kiyya na hubattaa miti. Maali mee duraan dursee ka waan isin yaaddu illee hin beekne addannaa baasaa? Addumaan baasaa waan mucayyoo ta'e sana beektaa jedhanii odeeffannoo wayii dhagaye. Intala tiyya tana naa baraarii siin jedha. Akkam? Mucayyoon tiyya si jaalatti fakkii odeeffannoo dhagaye garmalee si jaalattee. Ani abbaa ta'e kana dubbachuu nama afaan na guba siin jedhee jira. Ilma koo akkuma goote godheetii barnoota addaan kutee biyya alaa deemaa jirti. Tokkoffaa ormiin daa'ima karaa malee deemuuf taati. Ani akka ishii garaa dhalee akka ishiin ala baatu hin barbaadu. Yoo ta'ellee gaafa biraa barnoota ishii xumurtee qalbii namoonni jirtaa mumcaannan qalbii si argitu siin jedhan hubadhu na dhagahi wajin jirtaami kanaaf mucayyoon tiyyaa barnoota shiinaa xumurtee booda yoo ummiin illee jabaatee gahe haa akka baatuun barbaada malee silaa oduu ala baatee waa anaafillee bu'a isibillee bu'a garuu ammatti hin fedhu kanaaf ilma koo si wagi akkuma goote godhiitii mucayyoo tiyatana akka shiina lambaani naa godhi siin jedhahu. Maal laatu? Kanamee biifamallee kaa jechuun nama isin seeraanillee yookaan isinitti himne fa'aa ta'a malee nama fuudheellee xiqqoo aadamanaatiinis adda baanee jirra. Achi asis tabiraatis ergadhee warratti ergadhee guyyaa nu qabanii taa'u jira. Isin galame?
warra sanii nama beeynu warruma kiyya itti hirkadhee warra isiititti warruma wal beeynu jechuun warri illee wal beekanii itti dhaqanii qaxaroo nu qabanii turanii. Jidduu kan amma gisee duraan isiin dhuftu namatu ergee waan kan akka namatu nabbitee ergee bijayoo tan ka'a jechuun jira. Mana kiyya illee dhufin waan tokko akkuma isiin akka daa'ima taate illee ni beekaan. Osuma faamiliin isii warri isii natti hin bilbilin warri isiitu hin beekne bijayoo tana. Akkuma ta'ettuu ofirraa achi fageessuu yaalii godhe kamara mana gaate. Kan tokko namni badiillee namaan jaalatu dhugumaa osoo isiillee miidhamtee boodaan illee nallee seerri illee akka nan dhiisuu ni beeka. Mee akkam godha fakkeenya akkam gochuu danda'a nama fakkeenya. Amma ilaal osoo jaalatanii jedhee namni akkam godha mee maal godhee fakkeenya maal godha jettan fakkeenya. Ilma koo baay'ee dubbiin amma akkuma amma siin jedhe kana namichi simbira qabeetu. Simbirri tun immoo duutu immoo jirtuu jedheen jedhan ilma koo beekaa wayii beekaa lamaantu jira. Dhageessaa yoo jirtuu jedhe jirtuudha hoo jedhe akkana godhee ajjeesuuf ta'a. Yoo duutuudha immoo jedhe jiraa gallakkisuuf ta'e. Ilma koo akka sanaan rakkadhe amma intalli tiyya suma bira jirti jechuu barbaade. Yoo ati waan feete gootee akkuma gootee sin jaaladha jetteen waan feete gootee mucayyoo tana naa baraarti. Si jaalattee ishiin waan mucayyoon ta'e barnoota ishiin naa barattee naa xumuru ilma fi. Guyyaa takkaa lama ooluu sadi ooluu ji'a ooluu wayi tokko akkuma goote na godhiyyis hin jedha. Nama mucayyoon akka si jaalatte akka ala hin deemne ala deemne karaa gaarii miti karaa qajeelanii miti ka deemuuf taatu. Kun immoo naan ta'u odoo waan jalaa taate anis jiraachuu hin danda'u. Kanuma na hubadha nama kana dubbachuun safu ulfaata. Cabseeti nan kana sitti haasa'aa jira ilma koo si wageessii jedhe. Waanuma goote godhiitii mucayyoon ta'e akka ala hin baane. Anarraan dhaga'uurra anarraa amma fudhachuu baachuu dandeessi maal jedheen akkana jedhaan. Nama namarraa nan si argadhe. Ni akkana goote na godhiinsi jedha. Kana caalaa waan asiin jedhu hin qabu ilma koo. Garaa dhalaa laalii. Garaan kiyya amma akkana na ta'aa jira siin jedhu. Fuula mataallee narraan garagarfatin. Nakka mataa garagalchuun itti amma maal bakka bu'uura lafaa. Namoota tanan dura isinitti dhufee isin qaadhimatee tuyni naa kennu deebalan isin jaalladhe naan jettee turtee samaaf ittiin isa dhahinne. Ani kana waa'ee waan sanii osoo hin taane mucayyoo si jaalattee qofa namni qaadhimatee dhiisee sanirra odoo hin taane mucayyoon akka si jaalattee maraachaa jirtu irra ga'e. Garmalee si jaalatti. Naman ijoollee hiriyoota ishiitiin natu akkattiin si argadhe natu beeka. Faltiti falli falfaltis falliti suma jennaan jedhan. Kanaaf ilma koo. Takaanii oolee bulee itti ilaala waan hamma ta'u jiru. Kanuma waadaa naa galeetii amma ka'ee si biraa deema. Ani bishaan kanallee hin dhugu. Afaan na goggogee dhugaadha. Yoo tole naa jette dhugaa. Bishaan jechuun wanni gootamee dakki ni gorsa. Barumsalli laatu afitti jettee barattu ni gorsa. Dhugaa bishaan bunni yaa dhugu dhugaa maal ta'a? Isammaa naa jennaan. Bunni yaa dhugu bunni yaa dhufu bunni gar ajajee jira. Amma tole naa jettee qalbiin naa deebite waan amma jettu kana. Mee wanni gootan? Mana isinit dhufaa akkam jettan? Mee mana dhufeeti? Isiillee waamee waluma bira seennee haasofna akkam jettan? Taaree ilma koo haati yoo dhageessu. Haadhatti nimni waan akkasiin dubbadhu namatti akka isin wal argine illee nimu. Akka hatta abbaan keenya dhufe illee hin jedhu nan akkuma qabee biraan. Jedhaanii kana ammoo maayyaa fi nan dhugaa buna dhugaa. Ilma koos. Nan dhugaa amma egaa akkana jettetti. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkuma argitan jechuudha. Anuu waan jedhu wallaalee yeroo tokko wanni tokko kheyrii fakkaattee illee sharriin fa'aa nama dhufti. Yeroo tokko ammoo sharrii fakkaattee kheyrii nama dhufti waan abbaan gariin intala ni jaalata akkuma ajaa'ibaa kana jaalata. Abbaan argitanii anuu ergadheen quufnee osoo isiin daa'ima waan tokko manuma keessa iyyuu waa tokko daddalaguu asittuu dandeettu asittuu nuun ergannee osoo achi deemtee illee
waan dalaytu kamtu kamii waan ofii walumaa gala waan itti gaafatamummaa fudhattu wayii nama danda'u miti. Magalaan jechuudha kabajamtoota kiyya jiraan jedha. Hin qaanfadhe dhugaa waan dubbadhu wallaaleetuma akkuma tokko godhee ofirraa oofee akkuma argitan jechuudha. Abbaan ammoo immaan boof ta'a. Abbaan gariin hin jaalata. Isii tana dikkoo tanaa miti daa'imaayyuu miti. Ta fuudhaa geette. Intala fuudha geette yeroo namni dhaqee intala ta'e naa kennaa jedhu akka waan du'uuf isiin deemtutti nama jala ba'uu jira. Intaluma silaa namni naaf kennaa fuudhuu deemaa jedhuun kana jechuudha. Abbaan gariin akkasii. Kun akkuma argitan abbaan biroon dhugaa feenan imimmaan tujja keessa mammare. Nuti qaanfadhee xiqqeen akkuma tokko godhee ofirraa oofe jechuudha. Waan akkanaa kana yeroo duraatiif wanni akkanaa na qunnama. Ani yeroo takka takka osoo abbaan naallolee irraa fagaadhu fanaan jedhee bareeda malee. Amma waan akkanaa kana gisee ani silaa tabiraatti dhaqadhee warra kennallee tabiraatti ergee taa'utti ammoo yoo wanni akkanaa namaa dhufte akkam godhanii namoo baay'ee tokko nama ulfaata. Mucayyoo namoo biyya namaallee deemtu dhuguma waa nama dalagaa beekutu nama kaayoof karoora saniinuu deemutu biyya namaallee deeme dalagatee fayyadama malee akkanuma ol kaanii ta'aariif deemanii wanni ta'utu yookaan kabiraatti nama biraatti akkuma tokko godhee jalajjanee qileerraa bakka taane fa'aa buusaa yoo sanillee sababiin anuma fa'aa ta'a. Kanaaf ammoo waamee fayyaa godhuu isiillee ilaalee waamee waan akkanaaf middeen ta'uu yaadii taa'ii barumsa kellee fittee booda akkasitti deemtaa amma ammoo mee jedheen walumaa galaan ni gorsa kutaa lama inshaallah ni viidiyoo isii waamee walumaa galaan haasofna. Afaantu wallahi dhugaa feenaa jechuudha dubbii akkanaan takkun arginu. Yeroo namni waan aan jedhee naalloo ni wayyaana yeroo namni akkanaan na kadhatu irra dubbii abbaan silaa abbaan intalaa namaan hin jenne garuu yoo isii dhabaaraa argee jennaan laata waan godhu wallaalee nat dhufe jechuudha. Akkasii amma immoo isii itti bilbileeti yookaan boru akkana laalee isii bilbilee mee warra keessanii wal barachuu barbaada jedhaniitum akka abbaa bira dhaqee waan akkanaati deemti akkuma nama dura abbaan naan argineetetti akkana jedhee waan sana furmaata itti godhaa inshaallah. Rabbaa qajeelchu nama hundaa rabbaa qajeelchu. Isinitti illee dheeressa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa qophii kan irratti muraa warreen wajjin turtan galatuma muraa bulaa. Asumaan maal nama fakkaata dhuguma micoon daa'imman maallee itti jirti namni hedduu itti aaraa namni hedduu micoon tuni dhalaan adaamaatti akkana taate illee jira dhuguma daa'imman maallee qabdi micoon. Garuu osoo daa'imummaa qabduu yeroo tokko namni wal qixxaayeen uumamu laala namni guddaa ta'e xiqqaa ta'e sammuulleen garagaraa ufajjeessu hedduu jira jaalalaaf jecha garuu ammoo namni gariin taa'e akkamitti jaalalaaf jecha ufajjeeftan ka jedhu suni uumaan rabbi kun wal qixaa miti tokko mataa bal'isee uumaa tokko ammoo akkuma hidhulseetuma uumaa ka maraatu jira ka fayyama kana waan fedhee muudatu rakkinni fedhe muudatu irrumaa hafu jira uumama rabbiitu wal qixxeesseen uumne kanaaf ammoo namni eenyumarra iyyuu laaluun hin ta'u garuu ammoo furmaata akka danda'e isaa walumaa godhuun bareeduma. Mee isin immoo yoo isin fakkaatu furmaanni waan kanaa maal jettanii isin dheeresse. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.